Amantiin tun amantii Oromoo qofaa miti. Amantii addunyaa hundaati. Ergamaan Rabbi ergama Arabaa takka ergamaa Oromoo takka akka Soomaaleetii miti. Ergamaa aalama guutuuf ergame. Tabaaraka allazii nazzala alfurqaana alaa abdii liyakuuna lil aalamiina naziira. Ani gartee duuba Rabbiin qulqullaa'e ol ta'e Rabbiin gabricha isaa gartee duuba ergee aalama kanaaf akka dinniinaa gorsaa ta'uuf jecha jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aalamaaf ergame. Oromummaa si wajjiin qaba malee ani Oromummaa faranjii wajjiin hin qabu. Arabaa wajjin illee hin qabu. Tigree wajjin illee hin qabu. Somaalee wajjin illee hin qabu. Gurraacha adii illee wajjin qaba. Oromummaa nuu wajji qaba. Nama Oromoo qofaatu wajji qaba jechuudha. Islaamummaa immoo addunyaa guutuu wajjin addunyaa guutuu wajjin hin qaba. Amantii gartee fakkeenyaaf wanni kun waan kompeer dubbatamuu hin qabu kompeer waan ta'uu hin qabu miti. Amantiin Islaamaa bar amantii akka akka Islaamni amannutti akka nuti amannutti amantiin Islaamaa sabaami biyyaami dachii fi samii tanarra guddoo jennee amanna nuti. Atilleen akkasuma anilleen akkasuma dachii samiin tunuu laa ilaaha illallaan dhaabbattee jenneeti amanna. Amantii jiruu teenyaaf yoo duunellee qabrittillee itti nagaya baanu guyyaa qiyaamaallee itti jannata seennu karaa jannataa karaa Rabbiin gartee dubu nuu seenneeti amannaa jechuudha. Sab ammoo amantuun teenya tun sabummaa teenya dhiisaa nuun hin jenne. Inumaa abbaa kee dhiiftee abbaa biraa himachuun haraami jedha rasuulli Rabbii. Saba fi gartee dhiiftee saba biraa himachuulleen dhoorkaadha. Sii galtee? Akka ati itti boontu Oromoo ta'uu sitti himtee bara. Ati hin gabroomin ati bilisaa. Rabbi qofaaf gabroomuu qabda malee ilma namaatii gabroomuu hin qabdu amantiin jettu amantii amantii Islaamaati. Haqa kee namni hin nyaatin haqa keetirra haqa kee barbaaddadhu. Sii galtee? Haqa keetirra du'i jaartii teetirra du'i ooyiruu teetirra du'i ati gabraame bilisa Rabbiin bilisa godhee si uume amantiin jettu amantii Islaamaa amantii Islaamaa qofa jechuu hundi hin danda'a. Warri biraatillee narra laayina waan amantiitti jiraadhu jecha niin faarfadha narra laayina warri biraatiis. Si gooma amantiin tiyya qabduun ja'a jechuudha. Kanaaf amantiin Islaamaa tuni bari Oromummaa wajjin gabroomteeti kuftee. Rasuulli keenya alii fi alaabaa maaltu waliif fide? Namticha san maallaqa itti bitee eenyu maqaan isaa beekaan sanuu alaabaa gube maallaqa itti bitee maallaqa eega itti bite booda dhaqanii akka isa isa san ajjeesan godhuu qaba ture bar maaltu alaabaa isa gubsiise Mee maaltu alaabaa isa gubsiise akka kiyyatti aaree godhellee niin beeka nu deddeebitellee niin beeka taatee garuu namtichi san ajjeesuurra aara nama baasa ammallee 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 namtichi san ajjeesuudhaaf haadha asirraa fidaa kee jechuun maanaan qabdu gizee rasuulitti qoqoma fidaa fidaa keettan isin gizee hunda fidaa ka jaa gizee hunda sallallahu alaihi wasallam jaa ammoo namticha ajjeesaa dhaqaadha antanumaan isin jechuu barbaade galatooma galatoomina siraatiyyatis. Akkas ilaal amma walii gallee jira. Maaliif borullee haruma biraa jira dhufee akkasitti waan kanaa kana godhaa. Namni keenya viidiyoo qofa dalaguudhaa miti. Nama kana jiilchuu jiilchuu danda'uu qaban. Bakka namni keenya jiilchuu danda'uu qabdanii abalu waan akkanaa godhe akkana amantaa muslimaa xiqqeesse osoo ooleen bulii wanni akkanaa kun irra geesse. Je'ee akka nama biraatiif fakkeenya ta'u yoo godhuu dadhabdan viidiyoo irratti daleeddaniif namni amantaa teenya nuu kabaju hin jiru. Fidaa keettanii manzuumaadhaan olii gad deemtaniif namni nuu kabaju hin jiru. Akka islaamaatti jechuudha. Dhugumatti yoo kaayyoo fi karoora shari'aa sanirra jiraatte uummanni keenya kuni viidiyoo dhiisee waa poosti godhuu dhiisee Akka gartee mee asaabota teenya kakalee sanitti harka isaa dheereeffatee shahiida dhugaa godhee amantaa teenya kabachiisuudha. Anka jechaa hin jiru kana. Inni biraa alaabaa adda bilisummaa Oromoo gubuunis muslimummaa hin laaffistu, muslimummaas hin jabeessitu. Jala muraa beekaa. Mucaan kaafaaloo moo kafaaloon jettan alaabaa adda bilisummaa Oromoo nuun tolchine nuti. Warrummaan amantaa keenyatti rarra'u kuni alaabaa keessaa wanta kan qaban. Alaabaan kalee lafa kaayamte anka jechaa jiru kana ummanni kiyya kan musliimaa deemaa falmadhaa qabsaawa. Bakka fiidiyoo takka arguun barbaannu asirratti afaaniin gabbaatanii waa arrabsuu takka arguu hin dandeenyu asirratti maal jechuudha? Dhugaa isinitti himna. Dibbee walii dhooytanii laayikii koommantii barreessitanii asirra fiiguun qabsoodha. Amantaa jaalachuudha. Manzuumaa fi nashiidaa irra dalaguun. Wallaala guddaa qabdan. Ummanni muslimaa jaahilummaa hin qabu. Doofummaa isinit dhufe. Akkuma kana isin wajji deemani asiin isin dhufan asiin deemtan. Isin yoo asiin karaa deema asiin jaan karaa dhiisanii gidaara yaatan lafa. Waan isinii madhiisanii waan biraa gootan. Mee dhuguma rabbii isinii himne. Mee fiidiyoon daleeydan maal goote himaa. Arrabni arrabsan eenyu lafee cabse himaa. Gurbaan nagayaan farshoo dhugee foon jiraa nyaachuu jira. Kaafaaloon boru waan isiniin jirutti qophaa'u jira. Viidiyoo teessan irra dhufee jecha isinii deebisu jira. Viidiyoo teessan dhaggeeffatee dhufee jecha isinii deebisaa jira. Farshoo dhugaa, foon jiraa nyaachaa, dhalaa qabatee fireendi isaa shukkuummataa isinii qoosaa jira. Qabsoon keessan kana. Baga gube wallaa jetti ilmaan Abiyyi Ahmad illee. Ilmaan Abiyyoo kaasaa illee alaabaan baga gubattee baalliin hangam takka isinii dheeraatte. Ani isinirraa achi hin qabu dhugaan isin hima. Ilmaan Abiyyoo kaasaa taman jeela. Ilmaan Abiyyoot alaabaan baga gubattee attanii tibbeen dhawina. Isinii guba. Alaabaan hin gubattu. Hin gubanne. Takkittii isaa gube mucaan. Takkitti mana keessaa qabu gube. Takkitti kenni gube kun anis mataarraa hin qaba. Ilmaan Abiyyoot hin shubbisina addee kiyya. Wallee shubbisa dhiisaa. Ilmaan Abiyyoo kaasaa hixaman jee. Dhiisaa shubbisa. Isin hijaabiraa keessa baatan alaabaadha. Alaabaan tana qofaaf hin gubanne. Hayyaay. Alaabaan alaabaa viidiyoo akka qabannuuf gubatte ragutta. Kaayyoon kaayyoon guddaan alaabaa Abiyyoot akka fuunuuf. Wallaahi hin beekaani wallaahi isinirraa achi hin qaban dhugaan dubbadha. Alaabaa OPDO akka Oromoon qabattuu fi keessa hijaabaatanii isinitti islee isin dhiisnu kaleessa isinitti dhiisaan turre ammaa isinitti hin dhiisnu isinii galee duunee banna malee Oromummaan keenya bitaani Muslimummaan keenya mirgaani akkuma isin hin jennetti alaabaa kana baabaa kiyyaatti tolchee sii galee duraan du'aani sii galee alaabaa OPDOtiin kafanameen awwaalamu ani gaafaan du'e amma ani gootaa ani jabduu Oromooti. Alaabaa alaabaa adda bilisummaa Oromoo tana malee makiinaarra yoo isin alaabaa OPDO naa keessan fadhu ammaan du'uu danda'a. Fadhu boruun du'uu danda'a. Fadhu iftaan hin du'uu danda'a. Wallaahi billaahi tallaahi qabrii keessaan isin ollaala. Wallaahi la'aziim wabillaahi kariim namoota keenya hayyoota keenya meeqa ka awwaalame kan alaabaa viidiyoo bira keessaniin argaan isinii galee wallaahi la'aziim bakka alaabaa OPDOdhaa nasraa teenyaatu fuula rabbii gale seenaan isii haa jettu jettanii alaabaa OPDO na bira fannistan addunyaa fi akhiraa isinii isiniin godhu laala. Wallaahi la'aziim Wallaahi maqaa rabbi. Maa kofalta yaa obboleessa kiyya. Maa kofalta. Maa kofalta. Farqoo isaatti hin koflin wallaahi dhugaan jechuuf jiraan. Wallaahi laaziim. Ani alaabaa irraa dhiisaa yoo dhabdan. Wallaahi alaabaa OPDO boochistuu boochistuu warra Gondaree fi Goojjaamee tana argitanii miti. Wallaahi laaziim balbalaan ani beerra hin baasina. Nasaako. Wayye. Mee kottu adiin tuni dubbata. Intala warra abbaa jimma intala warra jimma. Kottu mee ol seeni si ol galcha. Ergadhu gastii. Gastii ergadhu koo dhugaa jiru dubbadhu bee. Qabi maqaa isii maqaa isii. Kaayyoo kii kaayyoo kiyya kottu mee ol seeni dhugaa rabbi ati sabboonummaan sirraa arganii yeroo hedduu koo koo seeni mee. Fuulaan as bahi garuu. Dubbadhu. Nasraayyi akkam nagaa jirtaa lubbuu? Jira wallahi akkami? Dhaggeeffadha. Jirra wallahi. Maqaa wasii akkanumatti hin beekaa dhaggeeffadha. Jabtuudha. Maalidha qoy maali ajandaan amma immoo deemaa jiru boo nuti tokko hoo dhabne yeruma hunda bakka ajandaan dhabne jechuudha maalidha kun dhugaa rabbi noona rakkisee waan isaa wanti Oromoo kuni Mee maal irraa gochuu mee haa jalqaba Mee dubbadhu, mee dhugaa jirtu, mee waan rabbi si beeku. Na dhugaa rabbi ani baay'een aare jechuun ani akka yaada kiyyaatti Kaffaaloon sirrii godhe jechaa hin jiru. Mucaa saree tokko jedhanii immoo alaabaa dhiigni Oromootti itti dhangala'e, alaabaa ilmaan Oromoo lafeen itti caccabe kana baasanii gubuuni, ani dhugaa rabbii siin jedha, kun namas miti, sammuu siin qabu, sareedha malee namas hin jedhan. Kaffaaloon kaleessa dhiifatama gaafateera. Mucaa yoo danda'e mucaa sana qarshii qaba miti, qarshii itti bitee waan barbaade gochuu danda'a, haa ajjeesu. Maalumatu Oromummaa fi amantaa nama tokko, nama tokko Kaffaaloo saree kana, Kaffaaloo namittis jedhamtu, saree machooftuu saraqeen mataa fi hudduu walitti qabee kana maalumatu walitti fidime? Oromummaadhumaa fi amantaa nama tokko arrabsee maaltu walitti fide? Maalidha isaan? Yeroo baay'een dhugaa rabbiin baay'een yaantini jedheera. Baqa yeroo baay'ee fiiganiituma dafanii amantaa abbaan tokko hoo arrabse jedhani waan takka hoo ta'e fidanii Oromummaa arrabsuu. Oromummaan keessan qilee haa seentu, maaluun keessan qixxishoo haa taatu, qibixxirsee malittissee, ani waan ta'e hin beeku. Dhugaa rabbii mucaan gadi bahee dhiifatama haa gaafatu. Amantaa fi Oromummaan walitti fidu hin jiru. Mucaa takka arrabse isa akka barbaade fannisuu danda'u, nuun galchanaan. Yoo barbaadan gadi zaqazzaqanii haa arrabsani, yoo barbaadan haa qalani, I don't care. Eenyumtuu immoo hin deeggaru. Kaffaaloo sana hundi keenya hin jaallannus, yaada isaa faana sana deemu hin jiru. Maaltu walitti fide qoe? Maal yaaduma isaatu akkamitti dhufee? Dhugaan isiniin jedha, dhugaa rabbiin isiniin jedha. Waanuma Oromoo walitti buutu hin fedhu, hin barbaadu, dhaga'uus hin fedhu, ilaaluullee hin fedhu. Rabbi nu haa qajeelchu hunda keenya. Mucaanis otoo bahee dhiifama gaafatee natti tola. Ani baay'ee baay'ee natti dhagahameera. Kaffaalonis dhiifama gaafateera. Okay, galatooma miti. Namni hundi daqiiqaa lama lama yaada kan nadhaatii ifumaan gad bu'aa laal. Isin hunda gastii hanga nama 8 isiniin ol galcha. Ka dura seene bu'aa, dubbadhaa bu'aa, dubbadhaa bu'aa. Akkasii bakka har'a har'a mana hin cufu hanqa ittiin bullaa. Mana cufuun never ever hin jirtu har'a. Qabsoo karaa lamaarra jirra. Bakka. Ayyee yaadannoo. Nasra. Wayye. Nasra, guddaa ulfaadhu. Ati keessumaa nama si kabajnuu fi nama ija Oromoo keessatti yeroo baay'ee meeshaa dhokataa karaa sagalee keetiin uummata Oromoo lolaa turte, ani dhiyeenyatti si beeka. Ulfaadhu. Ani waa laman dubbachuu barbaada. Tokko, rakkoo hin qabu. Maalifiini, alaabaa gubamte jechuun ucuu sana miti kan ilaaluu qabu. Anatu gubate akka kootti, akka yaadannootti, inni kun yaada yaadannootti dhuunfaa koo ta'uu hin danda'a waan ta'eef. So alaabaan waa biraa, dhiigni Oromummaa waa biraa, gubachuun waa biraa. Amantaa yoo tuqame nama dhuunfatu amantaa arrabse. Oromoo miti kan gadi bahee arrabse. Oromoo Tuulamaa miti, Oromoo Maccaa miti, Oromoo Sikkoo Mandoo miti, Oromoo Arfan Qal'oo miti. Oromoo kutaa 11 keessaa namni tokko gadi bahee yoo arrabse. Si galee, namni biraa yoo arrabse ta'e, magaalaa Amboo keessa namni biraa sammuun isaa gad deebi'uu qaba. Jimma keessa namni gad deebi'amee arrabsamuu qaba. Harargee keessa, Gujii keessa, Arsii keessa namni reebamuun isarra jiraata. So maaliif alaabaan kan gubatte sababeeffannaa waa biraa irraan kan hafe dhugaadha jechuudha. Sababeeffannaa waa biraa irraa kan hafe dhimmi alaabaa nama gubsiisu tokko iyyuu hin jiru. Alaabaa jechuun, si galee, dhiiga ilmaan Oromooti. Dhiiga abbaan barbaadde akka barbaadetti taasisa osoo hin taane, dhiiga ijoollee Oromoo kutaa 11ti, si galee. So kanaafi yoo gadi bahee dhiifama gaafates alaabaan gubatte nuuf hin deebitu. Seenaan xuraa'eera. Si galee, ijuman ittiin Minilik ilaalu nan ilaala malee Minilik irraa adda baasee waan ilaalu hin qabu. Gubeera ka. Alaabaan gubatte dhiifama gaafatee gaafachuu baatee alaabaa gube sanatti nuu deebi'a miti. Dhiiga ijoollee Oromoo gubate waan ta'eef. Oromoo kutaa 11 ija isaa, lafee isaa kan itti dhangala'aa jiru, kan ammallee itti wareegamaa jiru, borus kan itti wareegamu alaabaa kanaafi. Si galee, faajjiin keenya akka Oromootti ol lufaa jettu jetteetu warra jala deemtee baga gube jettu dura udduu kee dhaqee dhiqadhu. Qubeeyyuu seeran qubeessuu hin dandeessu. Si galee, nama qubee qubeessuu hin dandeenye jala teessee jecha akka barbaaddetti hin barreessin. Jecha tokkittiyyuu barreessuu hin dandeessu, si galee. Yoo dhuguma immoo dhiirummaan sitti dhaga'ama ta'e, koottu biyya keessa dhaabbadhuutii gadi bahi loli. Yeroo tokko, yeroo tokkitti qofa qoyi, waanan sitti argisiisu jira. Waan tiktaakiin dhorku yoo ta'e hin garsiisin abbee. Ayi, waan dhorku sitti hin argisiisu qoyi. Nasraye, assalamu alaikum. ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላህ። ወንድሜ እንዴት ነው? ሰላም ነው? አለን አለን። አማርኛሽ ደግሞ አሪፍ ሆኗል፣ ተስተካክሏል። ተለምጃለሁ እኮ። አዎ፣ ግድ ነው፣ ግድ ነው፣ ያስፈልጋል። ሁለት ቋንቋ ሶስት ቋንቋ እንደዛ መልመድ ለትግልም አሪፍ ነው። አዎ፣ ትግልማ baay'ee በጣም አስፈላጊ ነው። ያ ዛሬ እያወራሽበት ያለው አጀንዳ እኔ ብዙም ያው እንደ አንድ ኦሮሞ ይመለከተኛል፣ ግን ከተናገርኩኝ Kana አብዛኛው laali. የኦሮሞ ልጆች ያ አንተ ቆይ አንዴ አይመለከት አንዴ ቆይ አንዴ ቆይ አንዴ ቆይ mute አድርገው አንዴ kana laali atamma kana laaliti wantoota kana lamaan ilaalinati akka intala Oromoo tokkotti akka nama safuu beekutti akka nama Oromoodha dhaabbatu tokkotti amantii kee dhiisi amantiin kan dhuunfaa keeti kana laalati si galee warri kolkolleen asiif achi deemtee haasoftu kun borutti gaafatamummaa seeraa jalaan baatu si galee kaffaaloo tufaa yoo ta'e kunaa jira raayyaa abbaa maccaa yoo ta'e as keessa jira walumaan jirra raayyaa si galee naannoo dhum tokko jirra iddoo tokko jirra yoo barbaadde amma bilbilaa asirratti si dhageessisuu hin danda'a raayyaa. Si galee dhimma kanarra oolle ganamaa kaasee hanga yoonaa saatii amma saatii kanaatti jechuudha. Warri akka barbaaddan haasoftan kunneen jechuudha. Biyya barbaadde keessa jiraadhu olaantummaa seeraa jalaan baatu. Alaabaa gubame kanaaf immoo lubbuu keenyatu gubame malee amantii abbaa barbaade irratti jechuudha. Finfinnee keessaa kan nuti faana deemnee faana lollee akka barbaanne faana iyyinuu fi amantiin kee amantii kooti. Cabni kee caba kooti. Miidhamni kee miidhama kooti jennee wajjin hin duune si galee. Kiristaana musliima osoo hin jedhin wajjin hin dhaabbannee kan lolluuf waa biraafi miti. Si galee Oromummaa walitti qabna waan ta'eef Oromummaa keenyaan dhiibamaa jirra malee amantummaan miti kan dhiibamaa jirru. Ati mee koottu ganama ati amantii musliimaa hordofte kanaaf mormi kee fayyaa baay'ee namni nu dhiise hin jiru si galee walumaa hunda dhiibamaa jirra akka Oromootti. Kanaaf no matter rakkoo tokko iyyuu hin qabu kaffaaloo yoo ta'e qaamni mana adabbii mana seeratti dhiyeessuu danda'uun nurra jiraata. Akka nama dhuunfatti waan balleesseef itti gaafatamummaa seeraa fudhata. Akka sabaatti wanti kutaa abbaa barbaadee keessa walitti nu deebisu waan hin jiraanneef hanga nama taanetti jechuudha. Hanga nama taanetti waan waliin falminu tokko, waan waliin hojjennu tokko waliin hojjechuu qabnarraan kan hafe alaabaa gubuun na isa tingi gonkumayyuu hin danda'amu si galee. Dhiiga Oromoo gubate, Hacaaluu Hundeessaa gubate, Laggasaa Wagii gubate, Jaarraa Abbaa Gadaa gubate, Waaqoo Guutuu gubate. Jaalladhi gammadaatu gubate dhiiga isaanii gubate si galee nuti immoo haa badan hin dhimnu anarra suura namaa kanan gadi baase si galee hin dubbadhu yoomiyyuu ani si galee haa badan ilma safuu beeku ilma safuu keessatti dhalate waan ta'eef kanan dubbadhu hin ture har'a gadi baasee ani garuu yoo gadi bahees nu gaafate nu gaafachuu baate pheenxee ta'e waaqeffataa ta'e musliima ta'e an Oromoodha amantiin kan dhuunfaa kooti si galee amantii dhuunfaa koo irratti gaafa namni dhufu jechuudha. Diina isaa isan faana lolu diina wajjiniin tokko ta'een gara amantii kootitti deebi'a asii galee. Diina faanaan tokko ta'a namni dhuunfaan gaafa amantii koo tuqu. Isa sana too seeratti dhiyeessuu dandeenyu alaabaa maaltu nu gubsiise? Maaltu nu cabsisiise Oromummaa keenya? Si galee ani baay'een itti qaaneffadhe jaarraa 21 keessa taa'ee kana gochuu isaatti baay'een itti sheemadhe. Si galee diinni iyyuu akkas hin goone alaabaa keenya hin gubne. Diinni alaabaa keenya hin gubne. Soo kanaafi akka intala Oromoo tokkotti kana beekta jedheen sitti haasa'e waan baay'ees beekta. Si galee gaafa ati rakkattee gaafa ati cabde namni si faana dhaabbate Oromoodha si galee. Kanaaf nama dhuunfaa amantii Hin dhagahamu sagalee isa jira. Yaadannoo neetworkiidha. Neetworkii si baasee yaadannoo. warruma Deebii ergadhu deebii. Deebii ergadhu neetworkii si qaqqaba. Mee isa jira. Hoseen. Koo. Seeni si galchee. Si qabeen jira yaadannoo koo. Okay. Okay. sirrii miti natti fakkaatu. Neetworkiin sirrii miti. Kanaaf yaa ijoollee Oromoo akkuma abbaan barbaade bubbisu hin Ani bubbisiina. waan takkaan dubbachaa ture yaadannoo si afaan ittiin qaba. Eshi. Ani muslima Oromoo muslimaati. Okay? Oromoo muslimaati. Amantaan kiyya lubbuu tiyya gurraattiidha. Sii galee Oromummaan kiyya dhiiga kooti. Sii galee amantaa kiyya mirgaaniin qabadha. Oromummaa kiyya bitaaniin qabadha. Rabbiin Oromoo muslimaa godhee na uume jallaa tokko ka dhufee amantii xiqqeessee amantummaadhaan amantii kiristaanaa fi muslimummaatiin walitti buusu abboottiin amantaatii fi abboottiin warri keenya warri muslimaa warri majlisaa qabanii nama amantaa kiristaanaa muslima tahee tuqus seeraa dhiyeessuu. Nama kiristaanaa ka amantaa muslimaa tuquus seeraaf dhiyeessanii agarsiisa godhanii akka wanni akkanaa lammuu hin deebine fakkeenya barsiisuu qabanii jechuu jira laala. Sii galee ani wanti an dubbachaa ture reefu gara nama 708 ture yoo argarte ta'e hin beeku ani kanan jechuu jiru sabni kiyya kuni nuti Oromoo kiristaanaa fi Oromoo muslimaati. Nuti obboleeyyanii sii galee amantaa keenyaatu garagara malee Oromummaan keenya tokko jallaa kara deemaa durriyyee tokko kan mana hin qabne kan ala hin qabne kan aangoo hin qabne kan dandeettii takka hin qabne kan waan takkallee gaggeessuu hin dandeenyeef jecha sabni bal'aan sabni guddaan hayyuu meeqa qabu beekaa meeqa qabu goota meeqa qabu kuni wallaalaan karaa deemu kuni walitti buusuu hin qabu jechuu jira laala. Sii galee sii galee inni immoo kaafaaloon jettan kuni ani nama durriyyee tokko natti fakkaata nama sakkaaraamii tokko natti fakkaata nama akkasaa kanaaf ummanni muslimaaf kiristaanaan walitti bu'uu hin qabu. Takka lammaffaa nama akka kaafaaloo kanaa amantii muslimaa xiqqeesse jechuuf alaabaan geessisu yaadaaf muraada kee si haa guutu gufuuf gufaata si jalaa haa fuudhu waa gaarii si haa dubbachiisu waa gaarii si haa geessisuusu hamaa sirraa haa qabu gaarii sitti haa qabu sin jetti beetiin kee bareedaa tiya. Akkam jirta jira kunoo qaalii kiyya baga nagaa nufte bareedduu abshir. Galatooma galatooma anaanillee rabbi waggaa darbee lakinoo hin bu'an ture garuu ammaan tana rabbiin tiyya imimmaan narraa haqee lakinoo namaarraa na godhee bar nama isin eebbisu na taasise rabbi mucayyoo eebbaa na godhe rabbi. Ameen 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 sabboontu tiyya galatoomi galatoomi qaali kiyya. Bagaa nagaan iftanii warreen uftanii illee anaa dhufu. Eid Mubarak. Hunduma keessan Eid Mubarak isiniin jedheera baga nagaan dhuftan. Baga rabbi sabrii sii kenne. Ameen ameen qaali kiyya laknoo koomentii kee dubbisee jira. Ameen ameen galatoomi ulfaadhu. Rabbiyyuu waan na jaallatuuf bari rabbi sabrii natti kenne malee rabbi baay'ee na jaallata dhugaa dubbatuuf kan akka kiyya rabbi jaallatu jira jedhee yaadu baay'ee na jaallata akka ajaa'ibaa kana na jaallata xinnoodha iyyuu miti waa hedduutti na sabarsiise rabbi shukuriin isaa haa isaaf haa ta'uuti waa hedduu keessa darbee nama har'aa ta'e. Osoo ani nama har'aa ta'aa jedhee yaadiin otoo ani iddoo kana gahaa ta'ee yaadiin rabbi garuu waa hundumaa na hawwatullee abbaa na hawwatullee qabeenya na hawwatullee na rakkisullee na boosisullee alhamdulillah qaama koo keessaa waan natti hir'ise hin qabu. Fayyuma ciraa. Inshallah rakkina kana keessa immoo rabbi nama baasuu hin danda'u nama baasa bari qoree nama ilaaluuf malee. Takka takka rabbi gaafa rakkoo sitti baay'isu obsa hangamii akka qabdu si ilaaluuf. Hanga kam akkaatti rabbi jaallattu ilaaluuf namoonni tokko tokko gaafa gaafa rakkinni isaanitti hammaattee hammaattee jette rabbitu maannaa godhe abboo jedhanii beqa nama rabbiin gananii deemantu jira namuma waaqa isaanii kana arrabsanii deemantu jira jechaa maaliif gaafa rakkinni itti baay'atu jechaa rabbi garuu kan inni rakkina sitti baay'isuu fi kan inni qorumsa sitti baay'isuu fi hangam akka ati obsa qabdu si ilaaluufi beekta. Ani nan amana akka rabbii qorumsa kana keessa nan hambifne akka rabbii hiyyummaa keessa nan hambisne wallahi abdii guddaa qaba akka inni bakka guddaa tokko na ga'u rabbii abdadha. So rabbiin shukurii argatu qaalii kiyya galatoomi atillee sammuu tee teessatti na qabattee mucayyoon tun beetiin kuni nama hiphataa turte nama rakkataa turte jettee hanga kana na hordoftee baga sabirii sii kennee naan jechuu keefiyyuu guddaa galatoomi. Bari rabbiin tuni jaalala namaallee gaafa namaa kennu akka kanaa bar. Ani rabbi waa hundumaa na uwwatee bar jaalala Oromoo naa kenne jaalala uummata na jaallatu uummata kufee naa cabu gaafa ani gadde na faana gaddu gaafa ani boo'e na faana boo'u gaafa ani kolfe na faana kolfu rabbumaan naa kenne bar. Jaalala kana namni tokko tokko bar. Jaalala kana rabbumatu asiin gadi uummata kanatti naaf roobseeni. Akkamii lubbuu nagaa jira in jira kunoo qaalii kiyya baga nagaa nufte. Baga nagaa nufte waalaikum assalaam baga nagaa nuftani warreen nuftan anaa dhufu. Eid Mubarak baga rabbiin ittiin isin ga'e nama birigireellee rabbiin isin haa taasisu. Yaa akka iddoo kufuu waanuma jiru garuu bakka kufan sanatti hafuun rakkina guddaa dadhabbina guddaadha jecha. Inshaallah rabbiin bakka hin kufee sanaati immoo akka harka qabee na baasu abdii guddaa qaba. Abdii guddaa qaba. Baga nagaan dhuftani warreen dhuftan. Suusiyyee baga nagaan dhuftee anaa dhufu. Hedduun si jaalladha. Addunyaa fi akiratti jaallatame bareedaa tiyya. Ulfaadhu. Inshaallah bareedduu tiyya naa jiraadhu. Suusiyyee koo galatoomi. Anillee mee osoo naaf kadhumee moo maal jettee bareedduu tiyya. Abshiraa dhugaa warri rakkinni qorumsi itti isinitti baay'atu bari waanuma rabbi isin dagatee isinitti fakkaata bari waanuma waaxii rabbi tun isin dagatee isinitti fakkaata ani akka kanan ture bari Gaafa rakkini bakka ani gaafan akkas hin ja'a. Rabbi duran uumamee rabbi yoo anaan hin uumne nayyuu hin beekun jedhaa ture dhugaa dubbatuuf. Rabbi duran uumame otoo rabbiin na beeka ta'e hanga kana qorumsa na baay'isaa jechuu ture. Garuu rabbi nama beeka nama ilaaluuf malee inshaalla qorumsi yoo isinitti baay'ate yeroo rabbiin keessaa isin baasa guyyaa tokko yeroo isaa eeggate. Akka keenya miti bar rabbi kun hin jarjaru. Akka anaafati jarjarru hin jarjaru rabbi suuta jedhee deemaa dhufa. Suuta jedhee deemaa dhufeetu harka kee qabee achi keessaa si baasa. Rakkina keessaas waa hundumaa keessaa obsanii isa eeguun barbaachisaadha. Rabbi waan ofii jaallattu si haa kennu. Aamiin qaali kiyya galatoomi. Naa ulfaadhu naa jiraa'u. Ati maaliif koomentii hin ilaaltu? Laa ilaa illallah wala quwwata illa billah. Ilaalaan jira bareedaa tiyya koomentii makee dubbisaa oolee bare. Ija maqaa kee waamuu dide ammoo koomentii kee waanuma hin dubbisaati mee maal ishii ta'u. Maqaan kee immoo walitti shamdajjee barreeffamee waan jiruuf naa dubbifamuu dide. Afaan tiyya naa dubbatuu didde. Afaan tiyya siniyyuu ni cabaxxi waan ta'eef naa dubbatuu didde. Malee koomentii makee dubbisuu ture bar. Baga nagaa nuftan warreen dhuftan anaa dhufu. Eid Mubarak. Nooraa. Akkami qophiin iidaa akkamii isinii jira? Babbareedaa jirtu, dhiqataa dibataa jirtu. Haadhoo koo na jalaa haadha haadha koo na jalaa durba darbitee jiru. Haadha koo na jalaa darbitee jiru natti hammaatte. Elaami haadhoo koo rabbii haadha sii haa ta'u. Addunyaa kana irratti nafnu bari. Hundumtuu ni deemna dhugaa. Ani akkan abbaa koo dhabeef ani nama bakkee kana taa'u jee of yaadee hin turre. Akkan zim jee viidiyoo abbaa tiyyaa waliin ilaalutti, akkan taa'ee suura ilaalutti ani nama addana kana gaa jee takkaa hin yaadne jechuudha. Garuu rabbumatu nama jabeessa. Addunyaa kana irratti hin hafnu. Inni sooressa ta'es, inni hiyyeessa ta'es, qabaataa ta'es, abaa ta'es addunyaa kana irratti hin hafnu. Ani isa kana otoo beeku abbaan tiyya gaafa na jalaa wareegame otoo rabbitu ofitti fudhateera ta'e ani rabbiif shukurii gasha. Maalirree addunyaa kana irratti hin hafnu kaa yeroof lafarra nu kaa'e hanga jir hanga rabbi hanga jirtanitti narraa nyaadha gaafan du'e immoo isa gara isaa deemna waan ta'eef namni lafa kanarraa hafuu hin jiru. Hundumtuu ni deemna jechuudha. Rabbi fi haadha kee fi araaramaa godhuu rahamataa godhuu fi jannata firdoosiin rabbi haa qanansiisu siif immoo rabbi jajjabina si haa kennu haadhoo koo. Biyya ormaa keessa taadhanii maatii ofii keessaa haadha abbaa dhabuu obboleessa dhabuu miti rakkoo qoraattiin isa waraane qoraattiin ishee waraane abbaa kee qoraattiin waraane haadha kee qoraattiin waraane jedhanii dhaga'uun biyya ormaa keessatti hangam akka namatti ulfaatu isuma argitu beekaa jechuudha. Kanaafiyyuu haadhoo kiyya rabbi haadha keetiif araarama haa godhu rabbi jannata firdoosiin haa qanansiisu siif immoo jajjabina haa kennu jabaadhu haadhoo kiyya. Uumaa tokko illee hin yaadin maaliif addunyaa kanarra hin hafu hundumti keenya ni deemna jechaadha. Yoo Rabbiin ufuma isaa ofitti nu fudhate alhamdulillah dhugaan otoon du'eeyyuu dhimma tiyyaa miti jechuudha. Garuu gaafa lubbuun ofii otoo Rabbi ofitti nama hin fudhatiin harka namaatti namni nama ajjeesu namni beqa hamaa namarratti yaadee boolla namaa qotee nama ajjeesutu nama aarsa malee ani otoo Rabbiin tiyya ol na fudhatee dhimma miti. Maaliif lafa kana irratti nafnu yeroof irraa nyaanna malee jechuudha. Garuu hanguma yeroof lafa kana irra jiraannutti uummanni wal dadhaba jechuudha. Har'a ani amman tana nan taa'a malee akkaataa ittiin ka'u rabbuma beeka. Nan rafan malee akkaataa ittiin ka'u rabbuma beeka. Hin beeknu jechaadha. Nuti ka borii keenyaa hin beeknu rabbuma beeka. Kanaafiyyuu ati jajjabaadhu hin gaddiin. Rabbi isaa jabeessuu siin jedha haadhoo koo rabbi waan ati yaadde sii guutee rabbi waan ati kennite sii kenne haadha sii ta'ee abbaa sii ta'ee Waan ati yaadde sii guutee rabbiin biyya keetti nagaan si haa deebisu siitiin ja'a hin yaadiin haadhoo koo. Aniyyuu lakinoo abbaa koo abee taa'uu jira. Hin yaadiin homaa miti. Inshaallah ni dabarti. Guyyaa tokko numa dabarti. Yoo harka rabbii harka rabbii ofitti fudhate yoo ta'e araarama gaafadhuufi waaqayyoon kadhadhu beqa du'aa ofii godhi yoo musliima taate beqa jajjabina ofii kadhadhu. Waan goonuu hin qabnu maaliif waan rabbi fide dooktoriin illee dhook birrii miiliyoona shanuu qabadhu waan si fayyadu hin qabu. Rabbi achirraa yeroon kee har'a sa'aatii kana duuta jennaan du'uma waan rabbi fide oolchuu hin dandeessu. Garuu hanga dandeenya du'aayii walii gotuudha. Jajjabina kadhatuudha. Rabbiin isaa gargaaru sin hin ja'a. Baga nagaan dhufte abdii. Baga nagaan dhufte jira jira kunoo baga nagaan dhuftani warri beetii jirta nagaa keetii fayyaa keetii jettan wallaahi si yaade du'e wallaahi guyyaa sadii osoo laayiviin galiin hin ture beqa halkanii guyyaa isii yaade suma dhugaa dubbatuuf isa qaldii osoo hin saani beqa tiktokiin kun ona ona natti fakkaate otoo isiniin argin hin ture jechuudha beqa baay'ee ishin jaalladha baay'ee tokko ishin jaalladha ishin kabaja maaliif beqa uummata.